Me. Yookaan immoo ay keessatti dhumnee rafaarrafamuu isiniin jenna. Kun uummanni isin agartan guutuun kun akka wanta ta'ee nyaata akka lagatee bubbullee jirra. Guyyaa afuraffaa geennee jirra, akkuma kaleessa dabarsinee jechuudha. Akkuma kaleessa isin dabarsine himnee miidiyaalee qabnuun, uummanni isin keessa agartan kun, ijoolleen qacaleen isin keessa agartan kun beelaan gartee takka ay keessatti dhumuu, takka biyya nu galchanii nyaata nyaannuu jechaa jiranii. Kanaaf mee daddafaati olii qoodaa, mee olii qoodaa, daddafaa olii. Yoo ishi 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 daddafaa share olii qoodaa, olii daddabarsaa, mee olii qoodaa. Karaa gora, kaameraa jalaa gora. Kaameraa tun argaa mana keessa dhaabbannee waraabuu hin dandeenyu. Mee kararraa gora. Kararraa gora kan jiru. Daddafaa mee share olii godhaa. Namoota peejiilee gurguddaa qaban keessaan itti ergaa daddafaati. Mee daddafaa share nu godhaa, sagalee kennaa uummata idil addunyaa irra jiru baay'ee nu dhageessisaa jiru jenna. Daddafaa mee qoy share haa godhani, share mee daddafaa share godhaa, addunyaa biraan dhugaa uummata kennaa kan idil addunyaa. Asii deema, as afoo kana deema, kaameraa jala deema. Please isin share godhaa daddafaati. Warri nu daawwachaa jirtan namoota miidiyaalee gurguddootti qabanitti daddafaa, ijoollee peejiilee gurguddaa ergaa walii daddabarsaa isin jedha. Akka carraa ta'anii bilbila ol seenuudhaaf kaameraa tun harka akka itti ol seenuu hin qabnu namoota gartee. Kanaafuu daddafaatii share walii gochuudhaan mee gara nama peejiilee gurguddaa qabuutti asii baay'ee waan nama amma beelarraa dhukkubsatee ciciisuudha jechuudha. Kunniin ol jedhuu hin danda'u, dhaabbachuu hin danda'ani. Kaameraa tun harka yoo ni ol seenee isinii waraabee jechuudha. Mee daddafaa please share godhaa, walii godhaa, dabarsina. Share walii godhaa. Harkaan share godhaa gartee ilma namaati gartee obboleeyyan keessanii guutuun isaanii obboleeyyan keessanii kalee akkuma keessanii. Mee wajjina kararraa godha, kaameraa jalaa godha. Har'a mootu akka carraa miidhamanii jechuudha. Daddafaa mee daddafaa walii qoodaa, sagalee kenna addunyaa miidhama jirra. Takka dhumuu, takka jannatu firdausin galuu, takka biyya galuu jenneeti nyaata lagannee dinne jechuudha. Filannee jechuudha, dhumaatii filanneeti. Maaliif? Bu'aan nuti argachaa jiru tokko hin jiru. Waggaa kana keessa waggaa tokko, waggaa lammaffaa seennee jirra. Yaa uummata keenya, mootummaan gaaf kaan karaa nurratti dhaabu sabaraa biyyi keenya nagaa argatu jedhu sabarree fi jirra. Eega sabarreef illee waan tokko argachuu hin dandeenyu. Uummanni isin keessatti agartan kun wallaahi uummata dhukkubsate kawallaa ta'e. Mee isin deemaa, isin keessan jechaa duuba. Akka kaameraa arginetti waraabuu. Rabbi isin arguu sagalee nu taane wallahi uummanni Oromoo Rabbi isin arguu, warri miidiyaa qabdanis, warri nu agartanis. Dhaamsa keenya seeraan dabarfannaa tattaamee warra dhaabbattan walii ergaa kun amma kan isin Ijoollee dhukkubsataa ta'an gabbida. Nama hin jirredha qaba gara deemsa. Kanaaf mee daddafaati ishee karaa gora, karaa gora, mee karaa gora. Ijoollee kuusaan guutuyyuu gabbida ijoollee. Namoota dhukkubsatan san, namoota dhukkubsatan san kan qaamni isaanii cittaa'e san guutuu isaanii fida. Nu haa godhu diddamne sagalee keenya dabarsinee. Karaarraa gora, karaarraa gora. Hin boo'inaati, please walii ergaa, namoota miidiyaalee gurguddaa qabaniif, peejiilee gurguddaa qabanitti keessan nu dabarsan. Lagannaa har'a guyyaa Haalli itti bilbilaan illee wanta waraabnu hedduu yaaddeessaadha, hedduu rakkisaadha waan ta'eef. Yookaan immoo tuyyuu gallee biyya keenyatti nyaatu, yookaan immoo ay keessatti dhumnee rafaarrafamuu. Karaa gora isin uummanni tattaa isin warri kaameraa jala dhaabbattan tattaa akka carraa qabnu kana fayyadamnee yoo fudhatanis bilbila fudhatanii, yoo fudhatu baatan immoo tuyyuu carraa qabnu fayyadamna tattaa isin. Hin sodaatinaa, takka dhumneeti kalli walii hin sodaatinaa. Yaada keessan tokko tokko keessaniin ibsattanii jechuudha. Gartee takka ay keessatti dhumuu, takka biyya nu galchanii Gama duuba dachaa namoota dhukkubsatanii qoonqoorraa dhufanii ciciisan kana immoo Mee daddafaati olii arga. qodaa, olii Obboleewwan keessanii kunniin nyaata irraa kunoo kun jajjabaan qeerroon isin gartan kunis beela'ee akkanatti takka ay keessatti dhumuu, takka boolee yookaan finfinnee keessa nyaachuudha. Kutannoon kutannoodha, murannoon murannoodha. Daddafaa mee share olii godha, namoota peejiilee gurguddaa qaban keessan Irratti kan rakkoo qabu kararraa goraa, isin kaameraa jala dhaabbatina, arganii dhufa. Arguu jiran, arguu jiran. Guutuu isaanii arguu jiranii jechuudha. Gaafa kaan lagannaa jammarree kaaleessa ganama mootummaan ijoollee nama lama tumanii osoo tuman. Kun argaa jiran, argaa jiranii sabara kaameraa jala deema. Please isin share godha, Argaa argaa jiran jirtan, daawwachaa jirtan namoota miidiyaalee Kun kun mul'ata natti fakkaata, sirrii agartan. Mee share godhaatii ergaa uummata walii biraan ga'a, daddabarsaa uummata isin addunyaa guutuu biraan ga'a. Warroota miidiyaalee keessattuu miidiyaalee nu dagatan, aktivistoonni gurguddoon nu dagatan, uummanni Oromoo warri gartee dandeettii sagalee nu ta'uu qabdan, warroonni nu dagattan, please Nama amma please beelarraa gadi baa dhukkubsatee obboleewwan ciciisuudha jechuudha. keessan kan Kunniin dhumaa jiran ol jedhuu hin danda'u, imbaasiin dhaabbachuu waan tokko nu godhuu hin dandeenye. Yoo nuti hin lagannu mootummaan dhufanii kan barbaadan. jiran akka barbaadanitti nu tumanii akka barbaadanitti nurra deemaa jiran mootummaan Itoophiyaa yoo ofitti nu fuudhuu hin dandeenye ka ta'u taate qayyi masqalii wajjin karaa godha kaameraa jalaa laga. Kanaaf uummanni keenya illee aktivistoonni gurguddoon ila kunoo laala kun amma nama guddaadha ayisi qaame ayisi qaame qabaa lafa laali ila kunoo laala namni kun namni isin agartan kun nama guddaadha abbaa abbaa keenyaati akaakuu keenya maaliif waan nuti argachaa jiru tokko hin jiru waggaa kana keessa waggaa tokko waggaa lammaffaa seennee jirra yaa uummata keenya mootummaan akka karaa nurratti dhaabuun sabaraa biyyi keenya nagaa argatu jenna sabarree bii jirra eega sabarree billee waan tokko argachuu hin dandeenye uummanni isin keessatti agartan kun wallaahi uummata dabarfatan yaada dabarfatan isin deemaa isin ajirachaa duba akka kaameraa hin arginetti waraabaa Rabbi isin arguu sagalee hin taane wallaahi uummanni Oromoo Rabbi isin arguu warri miidiyaa qabdanis warri nu agartanis dhaamsa keenya seeraan dabarfannaadha tattaa'amee warra hidhan dhaabbattan kun tattaa ijoolleen dhukkubsataa ta'an qabdudha. Callisina kaameraa jalaachi deemaa isaan malee karaa gora karaa gora mee karaa gora Ijoollee dhukkubsatan guutuu gaffidha ijoollee. Namoota dhukkubsatan san namoota dhukkubsatan san kan qaamni isaanii cittaa'e san guutuu isaanii fida. Karaarraa gora karaarraa gora karaarraa gora. Haalli itti bilbilaan illee wanta waraabnu hedduu yaaddisaadha hedduu rakkisaadha waan ta'eef Mee sheer godha karaa godha isin uummanni tattaa isin warri kaameraa jala dhaabbattan tattaa carraa qabnu kana fayyadamnee yoo fudhatanis bilbila fudhatanii yoo fudhatu baate mootu carraa qabnu fayyadamna tattaa isin. Hin sodaatinaa takka dhumneetti kalli waliin bakka nyaata laganne bakka nyaata laganne kanatti maanguddoon isin agartan kun nu waliin lagataa jiran hin du'anii hin jiraatanii isaan hin beeknu akka agartan kanatti jiran gama duwwaa dachaa namoota dhukkubsatanii qoonqorraa kufanii ciciisan kana mootiyyuu ila arga obboleewwan keessanii kunniin nyaatarraa kunoo kun jajjabaan qeerroon isin gartan kunis beelahee dheebotee akkanatti takka ay keessatti dhumuu takka boolee yookaan finfinnee gadi buunee nyaachuudha kutannoon kutannoodha murannoon murannoodha ujo irratti qabna rakkoon qabu kanarraa goraa isin kaamera jala dhaabatina arganii dhufan argu jiran argu jiran guutuu isaanii argu jiranii jechuudha gaafa kaan lagannaa jammarree kaaleessa ganama mootummaan ijoollee nama lama tumanii suudii dhufanii osoo hin dalagatin huduu dargaa jiranii waggaa tokko hidhaan waliin dandaman kun akkana jiran akka isin argaa jirtan taphataa akkasii dhume amma immoo nu waliin lagataa jiran yaa uummata keenya mee please walii dabarsaa guutuu keessan walii share mee kararraa gora kaameraa jalaa gora warroota miidiyaalee keessattuu miidiyaalee nu dagatan aktivistoonni gurguddoon nu Kanaaf dagatan wanta akkanaa kanatu nu keessa warri jira. gartee Ijoolleen dandeettii sagalee nu ta'uu qabdan warroonni nu namni isin keessa argaa please jirtan please guutuun gadi isaa baa lagannaa obboleewwan irra keessan jiran kan dhumaa uummanni jiran keenyallee hin nu baasiin bakka dhufte bu'u waan mootummaan tokkollee nu godhuu hin dandeenye dandeenye yoo nuti hin lagannu mootummaan dhufanii ka barbaadan nama keenya nu sossoban torbee nuun akka jedhan barbaadanitti bulii nu nuun tumanii jedhan kan akka barbaadanitti nurra deemaa jiran mootummaan Itoophiyaa yoo ofitti nu fuudhuu hin dandeenye ka ta'u taate qayyi akka masqalitti dafnee nu keessa haa baanu du'aa beeksisu nu jechuudha. godha Kanaaf mootummaa keenyatti uummanni keenyallee biyyi keenya nagaan qabuu jedhanii gaafa karaa nurra cufan. Ila kun olaanaa kun amma nama guddaadha ayisi qaame nu dhufan jiru ayisi jechuudha. Dhufaniitumaan nu sobanii yoo Qabaa lafa barbaadan laali. jeeshii Ila kun mootummaa olaanaa nutti erganii nu namni kun tumsiisanii nu namni isin agartan kun nama Kaleessa guddaadha osoo abbaa akkasitti abbaa keenyaati cafacaban akaakuu ijoolleen keenya namni Abboota lama keessan waliin akaakayyuun keessan yaadadha laala kanallee kanneen hin jaalatti gaafanne abboonni keessan akkam filistaanumaan jira maranii gabbaasanii achi akaakayyuun kaahanii keessan jechuudha. akaakayyuun Kanaaf isinii ta'uu danda'a jechuudha warra karaa nurra akkatti cufa namaa kanatti obboleewwan keenya kaawwan ta'e akkuma duraan itti osoo dhukkubsataa Yaada Share walii godhaa, share obboleewwan walii keenya godhaa. osoo ganama galgala isin Sagalee keessan nama nama hedduutu hedduutu lubbuu yaada nama dabarfadhaa mee. hedduutu osoo gartee yaala takka hin argatin guyyaa tokko yaala hin argatin nurratti lubbuu isaa dhabee jechuudha. Kanaaf Rabbiin jecha sagalee nu ta'a mootummattis nu iyyaa nagaa biyya keenyaas nuti hin hawwinas ni feenas biyyi keenyas yoo nagaa taate itti gammanna jechuudha. Garuu alhamdulillah biyyi keenya hanga tokko nagaa argate. Mootummaan nu iyyaa nu haa galchani nu yookaan ila kun ogumaa jiru hin nyaannu abadan osoo wanni fedhu. Ila kun olaanaa maraati warra maraateedha kun jechuudha kana isin agarsiisuuf nuti wannaa hin qabnu hamileen ittiin isin laaltanii hin qabdu Kaameraa jala hojjisiisa kaameraa jala siisa. Kanaaf wallahi waan akkanaa kana keessa jira kun akka isin argitan kun ilma namaa keessa mucaa qeerroo akkana jiru kanaadha yeroo fedhan iyya yeroo fedhe waan fedhe ta'a waan akkanaa kana keessa jira. Isin uummanni nu argaa. Namni kun jechuudha amma nama walitti baay'ate arginaaniin uu jedhee dhufe jechuudha. Qaba qaba deemaani kalas hidha. Yogguu kaan hiinatti teessifna yogguu kaan jechuudha. Hidha hidha kalas. Akkasi gadhiifna irraa gara itti deebi'a jechuudha. Bakka nyaata laganne bakka nyaata laganne kanatti maanguddoon isin agartan kun waliin lagataa jiran. Hin du'anii hin jiraatanii isaanii hin beeknu akka agartan kanatti jiran. Kanaaf wallahi waan akka nama akkanaa kana keessa. Kanaaf yaada keenya carraa bilbila waan hin arganneef Lala dhiisa kalas caacataan fedhuufi deebisa deebisa itti cufa kalas arganii jiran uummanni arganii jiran kana arganii jiranii jechuudha obboleewwan keessan warra asirraa akkanatti sammuu dhabee dhukkubsatee warra carraan galche argitanii jirtan kun soballee hin qabu hidhaa kalaas ol deebisaati haa taa'u caacataan fedhu jechuudha kanaaf wantoota akkanaa kana jira mee qeerroo kottaa yaada qabdan dabarfadha ishi baay'ee galatooma kanaaf maanguddoon isin agartan kun wallaahi suudii dhufanii osoo hin dalagatin huduuda irraa qabanii waggaa tokko hidhaan waliin dandhaban kunoo akkana jiran akka isin agartan kana coraan amma waliin lagataa jiran yaa uummata keenya mee bilis walii dabarsaa guutuun keessan walii shee godha mee kana gora kaameraa jalaa gora hin argu kaameraa kaameraa jalaa gora kaameraa jalaa gora kanaaf wanta akkanaa kanatu nu keessa jira ijoolleen isin keessa agartan kichuun kun namni isin keessa argaa jirtan kun guutuun isaa lagannaa irra jiran uummanni keenya illee nu dhaqqabuuf mootummaallee nu dhaqqabuudhaaf daddafaati torbee kana keessa osoo hin jenne nu sossoban torbee nuun jedhan bulii diidama nuun jedhan kan nu galchaa jiran hin agarree jechuudha nu sossobuu malee waan tokko hin agarree rabbiin jecha obboleewwan keenya akka dafnee keessa baanu du'aayis nu godha mootummaa keenyattis nu iyya biyyi keenya nagaa hin qabuu jedhanii gaafa karaa nurra sabarree eegganne wanta takka wanni nuu dhufe hin jiru jechuudha dhufaniitumaan nu sobanii yoo barbaadan jeeshii mootummaa nutti erganii nu tumsiisanii nu cafacafsiisan kaleessa osoo akkasitti cafacaban ijoolleen namni lama battalumatti lubbuu isaanii dhaban kanallee hin gaafanne filistaanumaan maranii gabbaasanii achi kaa'anii jechuudha kanaaf nu warra karaa nurra cufate ta'e obboleewwan keenya kaawwan ta'e akkuma duraan itti osoo dhukkubsataa galchanii rakkoo qabu jaran obboleewwan keenya osoo ganama kana isin nama hedduutu lubbuu dhabu nama hedduutu kanaaf wantoota akkanaa kana jira guyyaa tokkoof yaala hin argatin nurratti lubbuu isaa dhabee jechuudha kanaaf rabbiin jecha sagalee nu ta'a mootummattis nu iyya nagaa biyya keenyaas nuti hin hawwinas ni feenas biyyi keenyas yoo nagaa taate itti gammanna jechuudha garuu nama hedduudha namni silaa biyyi keenya hanga tokko si ilaaluu hin dandeenye kaameraa fi mana keessa deemnee mootummaan nu iyya hedduu namaa si galcha keessa deemnee si agarsiisaa jirre hin nyaannu abadan osoo wanti agarsiisu hin qabnu jechuudha kanaaf warra maraateedha kun jechuudha kana isin agarsiisuuf nuti wanta hin qabnu hamileen ittiin isin ilaaltan hin qabdan kanaaf kaameraa jalaa hojjisiisa kaameraa jalaa siisa sirriitti akka isin sagalee nu taatan kanaaf wallahi waan akkanaa kana keessa jira kun akka isin argitan kun ilma namaa keessa warri rakkachaa jiru warri akkanatti keessa jiru yeroo fedhe waan fedhata waan akkanaa kana keessa jira balleessinee badiin qabnu isin uummanni akkanatti haala Namni kun jechuudha amma nama walitti baay'ate arginaaniin uu jedhee dhufe jechuudha. Qaba qaba deemaani kalas hidha. Yogguu kaan hiinatti teessifna yogguu kaan jechuudha Hidha hidha kalas. akkasi gadhiifna irraa gara itti deebi'a jechuudha. Qaba deemaani kalas. Obboleeyyan keessan Abbootiin qabeenya bira dhaabattanii Deemaani deemaani kalas. argaa jirtan kun biqiltuu baruuti. Ilmaan isin keessa argitan kun biqiltuu baruuti jechuudha. Kanaaf nama kana biqila Kanaaf yaada keenya carraa bilbila waan hin arganneef ijoollee kana haala kanaan keessatti Lala dhiisa kalas. Caacataan fedhuufi deebisa deebisa itti cufa. Kalas. Arganii jiran uummanni arganii jiran kana arganii jiranii jechuudha. Obboleewwan keessan warra asirraa akkanatti sammuu dhabee dhukkubsatee warra carraan galche argitanii jirtan kun soballee hin qabu. Hidhaa kalaas ol deebisaa fi haa taa'u caacataan fedhu jechuudha. Kanaaf wantoota akkanaa kana jira mee qeerroo kottaa yaada qabdan dabarfadha. Jawaaluma kanaaf jechuudha bu'aa bahii meeqa keessa buunee akkamitti mallaqa guddaan jechuudha. Waan kana isin biraan ga'uu barbaanne waan ta'eef billaahi walii sheer godhaa isin malee maal qabna nullee isinii fi rabbi malee waan biraa hin mee sheer godha sheer godha akkasii sheer sheer godhaa. Guruppiilee garaagaraa irra walii arga Abbaan utuu danda'an as keessa jiranii as keessa miidhamaa jiran jechuudha. Hin argu kaameraa. Lagannaa guyyaa sadi kenne inshaallah takka jannataa gartee takka mootuu Itoophiyaadha jechuudha biyya Oromoo san jechuudha biyya san jechuudha achi galla akkas isheen gurgura inshaallah. Boo'uun bichaan wanta nu hin qabu. Kanaaf iyyitanii Hedduu dhoqqallee iddoo nuti jirru baay'ee mijataa miti yaadni qeerroon kun qabu kanuma. Mee as deema mee as deema. Kalas viidiyoon gabaabaa kanuma hin ga'a. Share godha sheeriin dagatina share godha. Bakka zoodaan innaa ta'e wali ala ta'allachu. Yalla mali zoodaan. Mee sirriitti uummataa fi mootummaatti illee waan dhaabbattan yoo qabaattan Ishi galatooma ustaazota jira, aktivistoota gurguddoo jira, akkam akka nu ta'uu qabanii fi haala tokko akka nu kana jira. Mee maal jettan isin maanguddoon kurreerraa akaakuu kennan taatan abbaa kenna bira dabartanii ani carraan akkam akka waliin keessa nu hin beeku hedduu tokko akka nama Kanaaf tokko uummanni keenya kanaaf yaadni isin qabdan maali? Uummanni isin akkana agartan kun akkanatti haala kanaan akkana keessatti Nama hedduudha namni isin agartee ijji isin ilaaluu hin dandeenye kaameraa fi mana keessa deemnee isin agarsiisna. Hedduu namaa silaa mana keessa deemnee isin agarsiisna. Kaameraa bakka isin agarsiisnu hin qabnu jechuudha. Kanaaf yaa obboleewwan keenya himne himne waan isin himannu kana guutuu isin ni beektani akka nu keessa jirrullee ni beektani waan nuti jirru guutuu beektanii jechuudha. Kanaaf sirriitti akka isin sagalee nu taataniif mootummaatti akka nu iyyitan. Mootummaan illee nu rifatee nu obboleewwan keessanii warri rakkachaa jiru warri akkanatti keessatti waggaa lammaffaadhaan dhamataa jirra jechuudha. Balleessinee badii hin qabnu akkanatti haala kanaan wantoota akkanaa kana fa'aa keessa jirra. Mootummaallee dhaabbatee nu ilaalee yeroo tokko uummanni mootummaallee dadhabbinna wanta yoo qabaatu ta'uu taate dadhabbinna baajataa yoo qabaatu ta'uu taate uummanni bira dhaabattanii abbootiin qabeenyaa bira dhaabattanii ilmaan isin keessa argaa jirtan kun biqiltuu Dadhabdanii baruutu. jirtan garaalleen isin bira hin gahaa Ilmaan galatooma. isin keessa argitan kun biqiltuu boriiti jechuudha. Kanaaf nama kana biqila biqilaa jiru tokko itti muruu yookaan mataa irraa muruu jechuudha. Uummata kana ijoollee kana haala kanaan keessatti akkanatti dararuu wanta akkanaa kana isin hin jaa. Kanaaf kaameraanis nu arguu danda'a. Yaa obboleewwan keenya wallaahi Ta'amnee liibii kana isinii dabarsuu jira jechuudha. Ta'amnee dhugaa goone. Kunoo daqqalurraa yaa'u jiru gartan. Cinqamnee xiinaa kana keessa rakkoo keenya isin Kan irra deemtan. Cinqamnee akka cinqee jiru. Jawaaluma kanaaf jechuudha bu'aa bahii meeqa keessa buunee akkamitti mallaqa guddaan jechuudha. Kalas haa deemani manguddoo deemani kalas. Isin biraan ga'uu barbaanne waan ta'eef. Bishaanuma kana bishaanuma maal Billaahi kanatti walii qaba. share godhaa. Haasofsiifnee Isin malee maal dadhabanne qabnu bishaan wanta isinii fi ta'an rabbi malee waan biraa hin qabnu jechuudha. Kanaaf Akkasii share wantoota share akkanaa kanaatu jira. Abboonni keenya Yaa obboleewwan keenya please rabbi jecha sagalee gurguddoo Lagannaa guyyaa sadi kenne inshaallah takka jaalata gartee Waa'ee keenya haasawa. Nuti kaleessa eessa akka turre fi maal irraa akka turre of beekna jechuudha. Miidiyaaleen garaagaraa miidiyaaleen garaagaraa qaba jennee maqaa isin dhowwu osoo hin ta'in miidiyaa kaleessa qeerroon har'aa keessa agartan kun maanguddoon har'aa keessa agartan kun gadi isin dhaabe isinii firmate isinii gumaacha waa hunda isin kenne wallaahi ni beektanii jechuudha. Kanaaf nuti Mee as deema mee as jazaa deema. guddoo isin biraa qabna. Kalas Waan viidiyoon gabaabaa abbootii kanuma amantaa ta'e abbootii amantaa ta'e wanta kamuu ta'e waan guddoo isin biraa qabna. Kanaaf jazaa guddoo isin biraa qabna. Kanaaf yaada qabdan yoo qabaattan ibsadhaati kalas hin xumurraa bilbilallee dhufuu danda'anii sa'a boodaatitti nu wanta jechuu danda'an waan ta'eef hingaa dubbiin gartee guddatee farreetti hin fe'amu akkuma jedhe isaan jaamesanii kanaaf hangi kunuyyuu ni ga'a hangi kana Share godhutti hin jirtan share walii godhaa billaahi. Mee sirriitti uummataa fi mootummaatti illee waan dhaabbattan yoo qabaattan gadi qabaa ustaazota jira, aktivistoota gurguddoo jira, akkam akka nu ta'uu qabanii fi fala tokko akka nu godhuu danda'an. Mee maal jettan isin maanguddoon kurreerraa Akaakuu kennan taatan abbaa kenna bira dabartanii ani carraan akkam akka waliin keessa nu hin beeku hedduu tokko akka nama tokkootti tan hedduu na gaddisiisa. Kanaaf mee yaadni isin qabdan maali? Mootummaa qabna jennee eeyna garuu uummanni mootummaallee hin qabdanii isin harree qabdan nuun jaan as dhufanii gara warraa kalbiyaa himaar jedhanii yoo gaafii gaafanne nyaanni nuti Hedduu haasa'uu hin danda'anii garaan waan beela jiruu fi nu hudhamanii garaan isaanii tolaadha hedduu haasa'uu hin danda'anii qaba deemanii kalas yoo haasa'uu hin dandeenye yaada isaanii rakkoo nuti qabaa waliin deema. Uummata akka godhuu hin dandeenye jechuudha. Maaliif namoonni hanga sowannaa jiran yaada yoo qabaatan mee yaada Kara kana geessanii deebiin mee uummata keenya hayyoota keenyaa fi hunda uummata jiraattota Itoophiyaa bikka jiran maratti akka nu iyyanii biyyuma teenya nu galchanii qabruma biyya teenya galchinu. Malee nuti amma booda faayidaa dhabne. Qaamuruma biyya teenya gallee akka awwaalamnu nutti ni dhaamaa nu iyyattaa. Akkanuma yaadni kiyyaan. Dadhabdanii jirtan garaalleen isin beelaan galatooma yaada nu Dubbachuu hin danda'u waan garaagaraa hin dhufe malee. Waa as dhaabbadhee illee dubbachuu hin danda'u dhiibbaa kiyya. Isin gaa mee waan ittiin galillee ittiin haaramoo waan hin dubbachillee waan beeku sammuu durillee bayyaan hin qabdu. Mee yoo dura wayyaa taatan waatti dabarsa. Inshallah rabbi nu alaa bisu. Inshallah rabbi nu alaa bisu jennee amata bara deeggaddaa bara dabre kan bara keessaan bahe. Faalli jammaa kunoo miila kana guutulee hin qabde. Ka irra deemtan. Ol diriiruu dadhabe amma kunoo gara ittiin deema. Waan akkanaa. Kalas adeemani manguddoo deemani kalas. Bishaanuma kana bishaanuma maamaa kanatti qaba haasofsiifnee of dadhabanii isaanuu wanta ta'anii jiranii. Kanaaf wantoota akkanaa kanaatu jira yaada gabaabaa yaa obboleewwan keenya kanaaf uummanni hanga nu jalatti argamu namoonni dabarsaa aktivistoonni gurguddoon namoonni garaagaraa obboleewwan keessa keessa miidiyaalee garaagaraa irratti miidiyaaleen garaagaraa miidiyaan kaleessa qeerroon alaa keessa agartan kun maanguddoon alaa keessa namoota cittaanii akka ta'anii ka'uu isiniif firmate isiniif gumaacha waa hunda isiniif kenne wallaahi ni beeytanii ilaaltan mee maanguddoo kana Nuti nama meeqa dhukkuba nama guddoo isin biraa maanguddoo kana ni gartanii nama guddaa abbootii amantaa ta'e abbootii amantaa ta'e kanaaf wanta kamuu ta'e dhugaa jiru waan guddoo isin biraa jechuudha waan iji keessaa argaa jirru. Kanaaf yaada qabda yoo qabaattan Jamal ka'ee hin danda'amu kaleetti na dhukkuba jechuudha. Citaadha kan qaamnummaan isaatu kunoo mee maanguddoo kana baay'ee jira hingaa dubbiin gartee guddatee barreetti hin fe'amu. Gaash Mustafa hangi kunuyyuu ni gaa. Share godhatu hin jirtan share walii godha billahi. Ijoolli sakala ta'etu jira. Nus kalee yogguu ala jirru sagalee taa'aa turre jechuudha obboleeyyan keenya. Har'a nus nuuf ta'a jedhaa jiru. Sagalee nuuf ta'a share share Guddoo kanarraa yaada fuudha. Billahi lubbuu jala yoo barbaadan ijoollee. Waggaa tokko ho'i mana hidhaa kana keessa taa'aa jirra. Rakkoon keenya nu ilaalamu. Adiraa akka sagalee nuuf taatanu mana hidhaa kanatti rakkataa jirra. Nama maatii utuu qabnu rakkannee kunoo mana hidhaa waggaa tokko ho'i taa'aa jirra. Iddoo haasa'uu hin danda'anii garaallee waan beela jiruuf hin hudhamanii garaan isaanii qullaadha iddoo haasa'uu hin danda'anii qaba deemanii kalas iddoo haasa'uu hin danda'in yaada isaanii waan takka godhuu hin dandeenye jechuudha. Maaliif namoonni hangasuu waan jiran yaada yoo qabaatan mee yaada. Sabarraa fuudha. ብዙ ስለራበ በቃ እንትን ድፍኑን አይሰማም። በቃ ካላስ እሺ እሺ ይዝና ልጆች ቀባ ደማኒ ካላስ ኡማ ጎዱ እንደነ ዱ ኢሳኒ ከዱሩ ኩሰታ kanaaf ni gaasiin jenna hanganuma galatoomaa hanguma kana argitanii jirtan qaamaanis argitanii jirtan birattis jirtanii karaa garaagaraatiin nutis yaada qabnu ni dabarfanna waan qabnu waliin wanta jenna waan ta'eef galatoomaa galatoomaa isiniin jenna miidiyaalee garaagaraa irratti hanguma kana share godha.